Jirtani, please, please, yoo waan biraa dhabdan shaayii danfisaa fi dhaqaa gaafadhaani. Shaayii danfisaatii dhaqaa gaafadhaa. Namni qaamaan gaafachuu dandeessan. Namni karaa seeraa ittiin beektan, karaa mucaan kun fuula itti furmaata ittiin argatu beektanis dhaqaa gaafadhaa. Haa furmaata argatu. Mucaan kun seera jala jira waan ta'eef seerri mucaa kanaa kaasaa gaafachuu qaba. Kaampaaniin mucaa kana yaaluu qaba. Yoo ka gara biyyaa galullee ta'e kaampaaniitu gara biyyaa galchuu qaba. Namni kenna yeroo hunda odoo seera akkanatti of afotti argan, odoo seerri akkana jiru, seera jalaa bayanii, seeraan ala bayaniitiin, karaa seeraan alaatiin dolchee bakka inni asirraa funaanuun uummata akka faayidaa nuun qabdu jechuudha. Innaa akkasii namni achitti dhiyoo jirtan invaayitii ergadhaatii ol seenaatii mucaa bira qaamaan deemuu dandeessan. Hospitaala waan ta'eef maqaa isaa guutuu fi paaspoortii isaa isa gaafattanii fudhattanii sakireetii agarsiiftanii seentan. Dhibamaan kun lakkoofsa meeqa jira jettee gaafattee seentaa jechuudha. Maqaa isaa guutuu osoo hin dogoggorre itti himtee, paaspoortii isaatti agarsiiftee, ID kee galmeessiiftee seentaa jechuudha, lakkoofsa bilbilaa wajjin namni achi dhiyoo jirtu. Dhatteen ilaaluu ni dandeettaati Mahadii. Haadha Faate, nama biraa keessummeessi mee, amma sanatti nan deebi'a. Bar sa'aati sanitti harki isaa irraa cirame bar guys, sa'aati sanitti harki isaa irraa cirame. Inni akkasumaan achii bahee fiigee mana yaalaa dhaqe. Ta mana yaalaa dhaqe ji'a 3 jira, achumatti hafe inni. Eessa du'e, eessa bu'ee namni jedheen hin jiru. Eessa du'e, eessa bu'e namni jedhe hin jiru, maashiniin harka irraa cire. Namni kennallee barumsa malee biyyaa bahee maashinii hojjeta. Guyyaa takka sibiila takka osoo mataa isaa walitti hin gadhabin biyyaa bahee elektirikii irra hojjeta. Wallaahi. Guyyaa takka bar shiboo takka ta addaan citte mataa walitti deebisee hin beeku. Chilootaa waa takka rabbi nutti hin beeku. Biyyaa baanee baangaaliin akkanuma akkana godhi jetteedhaaf dhaqee itti seenee maashina hojjeta. Sultaan, yeroo ol seenteetiin jette viidiyoo kan kee cufadhu, okee? Tiktookiin harka lama si darbee jira, sadaffaa yookaan ana darba waan ta'eef gizee ola seente viidiyoo hin banin, viidiyoo kan kee cufadhu koottu. Gizee gadi ola seente viidiyoo kee cufadhu koottu. Harka lama si darbeera tiktookiin. Seera kamtu dawwalaa birri isin warri seera beektan iyyuu jala kanaa ushushushushu jettan. Isin warri seera beektan, warri seeratti dawwaluu fi dandeettan jala kanaa ushushushushu jedhaan jirtanii kun koomentiidhaan. Mee nama dila kana 400 300 as ture san keessaa nama lama qofatu mucaa kana bicha ola seenee dubbate hin jirtanii bar. Bakka waa wal gargaaruu irratti, bakka seera beektanii furmaata walii laatuu irratti hin jirtan. Kadhaqee achi keessa waggaa 3tiif kadhaqee waggaa tokkollee takka. Xiyyaan na baasee abbaa fardaa jiraattan warri Dubaay kun. Level oofisiin maal godhaafi? Sultaan, level oofisii dogoltee. Namni tokkaayyuu hin daballe. Wallaahi ani haga ammaa kin oksijiiniin narraa hin baane. Ani bari akkuma jedhu miidhama guddaa waan irra jiruuf ani bakka of beekuun kiyyaa samoonima kana malee ture yaa'u galaas guyyaa rabbuun bakka albemaan na qarumaaf natti himte harkissi akkuma isin jedhu miidhama waan ta'e. Naqaluu fi. Ee, opporosiinuma gooti bakka waa xiqqoo onnaa jennaa akka manni yaalaa kun hin beektaa miree bakka waa miidhame sibiiluma fudhattee sitti deemti. Amma harka gaafa duraa foon keessaa miidhame kana foon isaa hunduma keessaa yaasanii keessaa fixanii kabiraa irra labbajanii kabiraa irra labbajan sun illee wal qabachuu didee amma tana dura yoo xiqqaate harka torba moo meeqa akkam jechuudha. Harkuma kiyya kana jechuudha opporosiina godhan jechuudha yoo xiqqaate. Yoo anis waan Ati zim jettee akkoo akkasi qala wannan godhina baallaa rabbi jedha gargaaraan egaa iskalee keessaa baafatti arabni. Namni rabbiif jecha gargaartan gargaaraani. Biyya Arabaa tana wallahi mashaqqaa hedduutu jira. Gargaaraan mucaan kun gaafa waa ta'ee jedhee, I don't know, wallahi billahi ani hin beeku. Kan jedhu karuma seeraa kanaa namnummaa akkasiin nama hordofu kamtu jiratu. Ani barrii wanni naan jechisiise nama seeraa hordofee waan kana lakki dhabi, lakki waan tokko godhi jechuullee barbaachisa. Namni jirumaanillee yoo biyya ofiitti galee warqiidha. Namni fayyaa ofiitti yoo ba'e fayyaa yoo gaafa ID rabbi qaba eegaa isaa ID'n qaba haga dhufe reefu waggaa takka iqaamaan irraa dhayamee jira. Ni qaba ID. Baabaa itti share godhee naa dhufuu didee bara. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh boona. Jireenyi badhaadhaa nagaa dadhadhaadhaa alaabaan nagaa sa'aadamni. Seenaa seenaa buna dhugaa. Hayyee. Boona. Eenyu geesse hospitaala? Hospitaala ofumaa seene maal taatan uummata hospitaala ofumaa seene. Hospitaala akkuma maashiniin harka irraa jireen fiigee hospitaala dhaqe. Ofumaa hospitaala dhaqe malee wannoon emergency yookaan ammoo dhimmi namni wambe hospitaala jiru ofumaa seenee achitti hafe mucaan. Maal ta'e? Eenyu? Mucaa kana mucaa taa'u kana maashiniin harka irraa ciree beektaa kaampaanii keessatti. Eessi? Maashiniin harka irraa ciree kaampaanii keessatti achi ka'ee akkasumaan fiigee wayyee. Dhiifama gadan bu'aa jira. Screenshot godhu Sultaan lakkoofsaas jalatti barreessa kana screenshot godhiiti copy paaspoortii kan kee fi location achirratti naa ergi. Screenshot godhu lakkoofsa 0557552769 kana WhatsApp irra na dubbisi. Ba'aan jira waan ta'eef online irra. Yoon deebi'e immoo nan deebi'a. Biyya kam jirta Sultaan? Dubaay jira. Sila maashinii harkuma harkaa lachuu irraa muree moo? Kan akka ciree. Harka tokko moo lama? Harkuma takka irraa ciree na fakkaate foon gattamnaanii foon isaan gattaman maal beekan guyyamarraa na qalan jedhee bar guyyamarraa foon qaama kiyya kanarraa garana garanarraa qaama jedhe. Ee sirtaree kaampaanis yaalaa jira moo? Kaampaaniin quban qabu inni gaafas achii fiigee mana yaalaa dhaqee achitti hafee kaampaaniin quban qabu.